Seenaa godhati. Reedii naa fidaa. Of dhuufuun hudduu ta'e keessa hajii duqa jala deemtee uff jettu kun jala deem. Seena gilchii. Maal fattayaa? Seeniyye, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madri wanta ta'e wayyee. Jirtanii akkam? Waalaikum salaam warahmatullahi Wayya wabarakatuh. ani amma amma dhugaa rabbi siif gara Jirra laafoo wallahi. achi ani nama tokkochaan jaaladhu amma. Seenaa maa dukkanaa Ati gara yaa laafoo wannaan nu Kiizi jiraadhu. kiizi intala sharmuuxa intala osoo salamtu biyyaa baate jalaa deem. Deema jala. Garalaa isisuma reedi aadam naa fida ani reedi aadam irraa dhimma qaba. Sagaleen dhageettu malee Reedi Aadam maal Wallahi reedii gochuudha? fayyamaan osoo jedhanii Seenaa. dhageettu. Reedii fayyaayyuu hin qabu. Reedii fayyaa Wayyee. fixatee jira dhugaa rabbiti. Reedii Reediin akkuma sammuu ati jette hiikkatee jira fayyaayyuu hin dhugaa. qabu sakraa keessa jira reedii. Reedii maal si fidanii miti. Reedii nyaata. Beekee afaan Reedii inni dubbatu jaalatame bara. ummaa ofii kan maxxanfate Reedii ummaa walla isaan jaaladhan. reedii Ani ummaa laa isaan jaaladheen dhageeffadhu kabaja. reedii of Waan wallaalee jira jedhu reedii. fida. Seenaa. Dhaga'i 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 reedii wanti irraa Waan dubbatanii ofii jiru reedii of wallaalee jira Reediin waa reedii sirraa nagaa hin godha qabu. jaartii ofii wajjin bashannanaa jira. Wallaahi waan naga ofii. hin qabu namittiin dhageeffadha namittiin dhamaafattee jirti gurbaa daa'ima illee dhamaaftee jirti namittiin laali warri ziirii beeka jechuudha siigalee silxee ziirii beekti laali suudaanii irraa dalasiisanii masrii irraa dalasiisanii jechuudha isallee wallaalchiftee isallee dhamaaftee harka galfattee daa'ima isiillee jechuudha haadha wallaalchiftee jirti reedii wanti sii fidan tokko hin jiru reediin dhama'ee jira akka baanti sakraa keessa jira reedii siigalee. Reediin qara nama arrabsuun wallahi ani dhugaa nama arrabsuu jalqabee akka sammuu fayyaa hin qabne arge beeka. Jettee shahaadaa qabsiisu jirti. Natti deebi halkanis sa'a 10 sa'a 15 na godha jetteen gidee 15 na godha jetteen. Luqqaatu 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 wanti badduun buuqqataan iraan jechuudha wallaahi laziim silxeen jechuudha silxee amma mataa keenya gubbaa baatee nurra garmaamti wallaahi laziim nu hin jirru iyyuu jechuudha isin galee mukatti cabsaa mukatti cabsaa irraa gad hin bu'ina abadan irraa gad hin bu'ina Bar akka isin kanama miidiyaa kanama kanarraa galtu maali godha. beeyta odoo isiin ta'in ummatuma jimmaa ka cinaa lafatti firgu kana isaanuma kana dadhabne dhugaa Isaan ganda abbaa jifaar haruma gandummaa tokko akkas dubbii namaa. Osoo haati jirtu fuutee ilmee gabbaastee sooshaal miidiyaa irratti ilmee afoo ta'e irratti dhungatti. Akkamitti akkamitti maal jechuudha? Maaltu moomaa Waan jedhama? ofii. Ilmee afoo ta'e irratti sooshaal miidiyaa Wayye. gubbaa baaftee Waan ofii. inni illee waan irraa Wayye. karocha. Salaamu dhagaa. alaikum warahmatullahi wabarakatuh. An soo wallaalee be. Wallaahi. Soo wallaalee jirta akkam lubbu. Nagaa wallah alhamdulillah galata rabbi kamati. Waa takka natti nu mul'atu bara eenyu akka taatan maal akka taatan waan isin argutti hin jiru dukkanaa na biraa waa takka hin mul'atu. Mee waan ofii osoo feesbuukii intalattii sanii argite jechuun waa isiin qara ta'aa turte osoo argite Argee wallaahi jira. intaluma isaa dhugaa rabbi Argee jira qullaa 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 namicha jimmaa tokko eenyu maqaan isaa eenyu namicha tokko Abduu. eenyu maqaa isaa. Abdu mo eenyu qullaa waliin kaatee jirti beektaa mudhii oli. Saree gurbaan badee bar gurbaan saree badee jarana gubu jarana saree illeen kabajjaa qabdi saree abbaan seeraan guddise illee kabajjaa. Hanga isinillee mata kaan beektan ilaaltu seenna. Mata waan akka irratti naqanii maxxanstan. Nuuf tolchuun mamnuu'a. Okkiti si biraa gabbaa. Qawwee malee kootu seen boonaa kiyya. Qawwee malee. Eessuutti. Kiifi intala sharmuuxaa maal goota argatte sharmuuxitti intala sharmuuxaa intala abbaa sharmuuxaa intala haati sharmuuxaa sharmuuxitti. Maal gochuu eeggatta? Nama kana sitti ta'e akka mana kanatti nama takka takka nama mana nama qabatu anuu humna qabe galatoom bidilimsi na laffifta qabsoo jira ani gara qabsoo jira ilma saba kiyyaatiif qabsoo jira dhugaa rabbi. Qabsoo deebi'amu qabsoo wayyaa. Ati argina argina turte. Bakka namni hin jiru namummaan ol ergatu jiru sin arguutti hin jiru namuma ergatu jiru sin arguutti hin jiru dhugaa rabbi. Hinaaffaa duuba si kutee hinaaffaan dugda si kutee. teetii kuti nyaadhu akkasitti argita hawwatu ajaa'aa kosii maal beekta waa'ee naaf akka keetii qiraa. Akka keetii waa'ee naafa maal beektan isin. Bada zala. Isin koppiliingi maal goa koppiliingi sharbiyoot maal goone? Maal gocha zaleeta minit maa? Mee maal zaleeta? Fakkeenyaaf namni argatu meeqa kan meeqa amma namni argatu meeqa kan argatu jira. Bareedduu fa'a argatu jirti, zamzam fa'a argatu jirti, sabboontu jimma fa'a argatu jirtanii. As keessa daakanii isin hayyaati zaleeti dura daakaa seenaa. Taataaf godhaa seenaa, koppiliingi shar godhaa seenaa. Eeyyuu kun okkan. Rabbummaa Muhammad. Wanti kun akkanatti isin beeka kun. Koppiliingi shar diyyootu godhaa kootta seenaa. Yaada keessa kennan akka barbaadanii. Maafi? Kootu seena. Suurri kan lafa dha. Sabboontu jimma kootu seena. Na deebisii hawwii. Bara isin mul'atu hin jirtan isin. Wallahi natti mul'atu hin jirtan isin. Beelee. Gootee beekta? Wallahi dhuguma gootee beekta? Hacienda. Akkasuma nyaataadha daabboon akka godhe. Maal goota akka guutuu qabsiiftee nama xiqqishuu qabsiisa. Manni booda waan kan isaanii godhanne waa sani. Ah? Si. Kooti bahe. Booda waan kan isaanii godhanne waa sani. Booda waan kan isaanii godhanne waa sani. Nyaatu reet maa maan godhanne qoqqoodhatiin saddeet baay'ee akka mudhiin ta'e lakkoofsa saddeet achi gurguradha booda. Yoo amma yeroo argise gurguradha dhugaa rabbi. Wallaahi wabiin taataa takka hin jiru. Nama arrabsan, nama arrabsan. Akkaan nama arrabsaniif irraa biraa deemnu. Eessatti sarribsan? Naddaan jimmaa takka jala seenne tachi arrabaan nu fixannee achi irraa biraa deemeen isii sana qixxiisee. Mee wallaahi warra nadheen jimma. Wallaahi arrabaan tuluq nu godhanii mana seenaa jala siree kan abbaa jifaar arrabsu jiranii naddee. Naddee sana arsin wallaahi kaajanii arrabaanii naafee haasoo kana nu arrabsu. Asartiin gaggalabbatti reedi bisiili saree irra kaayi. Saree irra kaayi gaggalabbatti. Gaggalabbatti. Amma jimma malee arrabsinaayu qabaati. Nummaa jimma malee arrabsinaayu. Nu ijoollee jimmaan arrabsine kaan arrabsine silteedha nu yaate. Nutu silte dhaarti kakala silteera gortee nu malee maal qabda dhaartii bar nu malee maal qabdi. Nutu muka tuudduu irraa hittume kaa maal goonare. Nuti isaan nuti abbaa jifaar hin tuyne garuu isaanii abbaa jifaar mana seenaa jalatti arrabsanii jedhanii ana jifaar reefu waliin baane garuu jala jira. Yeroon deemee achitti isaan osoo Ijoollee dhimma siyaasaa keessaa ba'aniiti dhukkee irraa kaasuudha dhugaa rabbi haga mucattii ta'ila jalaa baafnutti inuma dhiibne inuma gumne. Adda fa ol beera suuraan ne'e marika isii hunda isaa waliin kaateertu. Har'a ol ba'ee Fuudha isa waliin gaha wallaahi laziim. Maal abbaa uzbila jaartii abbaa dhibbaa isiin duute ficcaan abbaa kaanii kaanii ajjeese ta'uufiitiif duute. Ambar fuudhuun isaa garuu nama naarsisu dullatti silxee fuudhee asii warri jimmaa maalumaati isaan afaan barsiise jimma yoo taate jimma namni jee hin jiru silxee jaama silxeerraa warri Nu malee homaa hin qabdu irra godhaanii bar. Nu malee homaa hin qabdu dhaartii bar. Nu malee homaa hin qabdu. Sareen qeetee na dhufte illee kabajaa qabdi. Kanaafuu si tuquu hin qaban. Ol darbi ol darbi ol darbi. Gandummaa deemnaan nullee ganda baadhaa qabna dhukkee irraa qabna. Shabakaa kan kee sirreessati. Shabakaa kan kee sirreessi. Niitii Eertiraa kana gaffitaa deeman asumaan gaffitaa niitii Eertiraa kanallee ol naqaa yoo isin ergan. Mukatti nadhaa ol darbisanillee. Bar wallahi dhugaa rabbii bar ummata cuuphee wal naqan gaafa ramadaanii namni gammadee ramadaanaa beekata dhiirarra wal waraantii bar ummata kanaatti deebi'ee nu arrabsa warra barkaa qaba uzbilla. Suuraa reedifisii waliin kan ol baasaa jiran nadeenyi maal suuraa kaarotaa ifaa ol baasanii achitti kaarota wajjin fuudhanii ifaa ol baasanii. Namni jimma Uummata cuuphee wal jimma zaqaasa. abbaa jifaar arrabsan abbaa jifaar eenyu tuqe namni dhageenya nama abbaa jifaar arrabsan abbaa jifaar Namni abbaa jifaar tuqe hin jiru. Nu qabsoo irra hin jirru bar qabsoo irra hin jirru nu. Maafi silxeen baafti bultii namaa diiddi. San keessaa ilma ilma haati cinqamtee dhalte maal godhuu baadhattee zoorti ilma keenya eenyuun nuuf Maa isiin jedhe. baadhattee zoortummaa ilma isii haati dhalte ilma namaa baadhattee tarii amma isii sana bultii keessaa baasanii ifii gisa bultii namaa keessa teessu. Haatee Isii ilmoo namaa maa gubuu fi bar. qabatu. Galteen hin gattu. Wal isii gubuu bakka ofiiti isii gubuu akkas ta'e inni illee urgasii fuudhee innuu gadi badee nama fakkaatu. Namummaa keessaa bahee ganaa namummaa keessaa baha inshaallah. Ficcaan abbaa abbaa kakuun itti ficca. Jaartiin Eemari jaartii abdusee. Reediin salphatee bar. Reediin salphatee bar. Ta abbaan meeqatti miicate xurii namaa fuudhee bar hin salphate. Wallaahi rabbi nama salphisiin gannama xiqqeessi akka isaatitti. Gad xiqqaatee bar. Gadi qaatee dullatti siltee tagana inuma dhaltu ishiin inshaallah rabbi ilmoo itti kennin ishiin nama isheen inshaallah numa masheen. Gara fuula bitaatiin Neemariin fakkaata. Gara fuula mirgaatiin Abdusee. Lukaa gadi reedii. Iskeeliin illee luka jira bitaatiin iskeel iskeel maal jedhamu mucaa mataa malaaxaa tokko. Muuziqaa baasa. Ilmoo isii qabdu ilmoo warra jiru sun Rabbi nama keessa makaa ilmoo silxallee keessaa nafin Oromollee irraa nafin inshaallah ilmoo fuula fuula nama Ilmoo bifa akkamiiti jetti laata? Rabbi nama salphisa. Abbaa fedhe haa ta'u osoo hiriyyaa namaa ta'anii dhaqanii bultii namaa diiguun maal barbaachisa? Argaartiin waliin nyaattee dhugaartiin maa barbaachisa? Wallaahi billaahi bultii namaa diiguu jechuun indee bultii waan xiqqaa miti bar. Bultii namaa diidde isiillee jalaa diinna inshaallah yoo rabbi irraa taate muka hudduu tumnee. Jaarsi ol baheera akka jirtaniin suuraa isii raabsa uummanni marti haa argu. Ka inni bobaa jala lafa ulattu tokko jira. Astaghfirullah. Bobaa jala ulattu tokko jira neemariin. Wallaahi bar reediin tirraafii ta'ee bar. Akka jirtaniin Reediin bar tirraafii ta'ee bar tirraafii neemarii har ta'e. Tirraafi dhugaa rabbii intalli sun addaama ijoollee arsii haa taatu haa guddiftuuf ilmoo reedii qabde dalayduu mana reedii. Kaddaama maal shamarra arsii shamarra Oromoo hundaa kaddaama haa taatu abbaa fedha keetti ficcaanaa shamarra Oromoo. Waa jedhaas. Waa jedhaas.